Tole, barattoota keenya akkam jirtu? Kun Furtuu Akaadaamiidhaa. Barnoota Sooshaal Saayinsii hojjechuun kan beekamu. Guyyaa har'aas barnoota Ikoonomiksii kutaa 9ffaa Yuunit 1 Paartii 1 qabannee isinii dhufneerra. Namoonni chaanaalii keenyaaf haaraa taatan Subscribe, Like godhaa. Hiriyoota keessan bira akka ga'uufis Share godhaa. Chaanaalii kana guddisuun ga'ee keessanii afaan Oromoodhaaf isinii hojjechuun murteessaniirra sila ta'ee fi amma dandeenye isin faana jirra. Keessattuu ijoolleen kutaa 9 barnoonni kun isiniif haaraadha waan ta'eef sirnaan nu faana akka fuftanii hordoftan isiniin jechuun barbaada. Ammallee namoonni haaraa taatan Subscribe godhaa. Otoo barnoota keenyatti hin galiin Subscribe godhaa. Asumaan gara barnoota keenyaatti haa seennu. Ikoonomiksiin kutaa 9 Unit 1 maal jedha yoo jettan, Introducing Economics jedha. Ikoonomiksii introduce gochuu yookaan ikoonomiksii ibsuu baqa. Ikoonomiksiidhuma definitionii ikoonomiksii barattu jechaadha. Hiikaa ikoonomiksii maal akka ta'e yuunitii kana keessatti laaltu jechaadha. Introduction yoo laallatee maal jedha? Introduction, economics is an extremely useful subject. Ikoonomiksiin sirriitti subjectii barbaachisaa ta'e wayitii. And it is study and knowledge have acquired greater importance in recent times. Yeroo ammaa ikoonomiksiin baay'ee barbaachisaa kan ta'ee fi beekumsaa fi barnoota hedduu kan of keessaa qabu yeroo ammaatti baay'ee barbaachisaa kan ta'edha ikoonomiksiin jechaadha. As you know, an increasing number of countries all over the world are facing economic problems today, and this is one reason behind the growing importance of economics. Akkuma nuti argaa jirru yeroo har'aa kana biyyoota akkuma country yookaan biyyi tokko baay'inaan dabalaa jiran, increasing number of country gaafa jedhu akkuma biyyoonni saffisaan dabalaa jiraniin economic problemiin faana dabalaa jira. Addunyaan kun all over the world, addunyaa guutuun rakkoon dinagdee isaan qunnamaa jira jechaadha. Sababa kanaaf barbaachisummaan ikoonomiksii saffisaan grow ta'aa jira yookaan saffisaan dabalaa jira jechaadha barbaachisummaan ikoonomiksii. Moreover, the study of economics advance logical thinking and analytical skills and enhance our abilities for observation and judgment. So we conclude that the study and the knowledge of economy is useful each of us and the society as a whole. Walumaa galatti economiksiin dandeettii waa xiinxaluu keenya, analytical and logical thinking keenya waan nu dabaluuf, akkasumallee dandeettii waa hubachuu keenya waan ta'e observe goonee argachuu keenya waan nu dabaluuf economicsii qo'achuun yookaan beekumsa economicsii qabaachuun unuufis ta'ee hawaasa hundaaf baay'ee barbaachisaadha jechaadha. This unit deals with definition and the nature of economics, branch of economics, methods and approach of studying economics and decision making units in an economy. Unity kana keessatti wantoota armaan gadii kana ilaallaa jechaadha. Warroota akkamii? Nature economics, branch of economics, method, approach, akkasumallee economics qo'achuu fi decision making murtoo murteessuu waan jedhamu unity kana keessatti waliin ilaallaa jechaadha. Key concept economics, economic theory, efficient allocation, nature of economics, scarcity, microeconomics, macroeconomics, deductive method, inductive method, nominative economics, positive economics, household, business, firms and government. Jechoota as keessa jiran kana key concept jedhanii jechoota ta'anii jiran kana hunda isaanii kanaa gaditti waliin ilaallaa jechaadha. Jechoota kana hundayyuu kanaa gaditti waliin baranna. Gaafa unity kana seeraan barachaa deemnu jechoota ammas keessa ta'an kana hunda sirriitti beekna jechaadha. Inni nuti jalqaba irratti argannu meaning of economics dha. Hiikaa economicsii. Economicsiin hiikaa akkamii qaba? Definition of economics. The term economics is originally derived from ancient Greek word oikonomia. Jechi yookaan termiidhumti economics jedhu kun jecha warra Greek oikonomia yookaan wordii warra Greek oikonomia jedhamurraa dhufee jechaadha. Meaning management of family or household. Kana jechuun maatii hoogganuu yookaan maatii tajaajiluu jechaadha.
namni maatii tokko bulchu yookaan maatii tokko hoogganu abbaa warraati yoo ta'e akka abbaa warraa sanatti oikonomiyaa jechuun walumaa galatti abbaan fedheyyuu maatii haa hoogganu yookaan maatii haa bulchu. Oikonomiyaa jechuun walumaa galatti management of family or household jechuudha. Maatii hoogganuu jechuudha gabaabaansaa. Economics jechuu jedhugaa jecha Giriik kanarraa dhufe jechaadha. Jechi Giriik kun oikonomiyaa jechuudha. This reveals that the subject of economics was first studied in ancient Greek. Kunis sababa inni achirraa moggeef gosti economics kun jalqaba warra ancient Greekiitu qo'ate jechaadha. Gosama economics yookaan subjectuma economics kana jalqaba warri qo'atan warra ancient Greekidha. Economy is a branch of social science. Economy damee social scienceiti. Akkuma maali akka history, geography, economics is social science jalatti ramadamaa jechaadha. Economy is an important discipline and its prominence has increased in recent years in response to worldwide economic problems. Economy subjectoota jiran keessaa isa baay'ee barbaachisaa ta'edha. Barbaachisummaan isaas yeroo ammaa kana yookaan recent years waggootaas dhiyoo kana keessatti dabalaa jira. Maalirra dhaabateeti rakkoolee addunyaa rakkoo dinagdee addunyaa mudachaa jiruun isarra dhaabatee economicsiin baay'ee barbaachisaa ta'ee dhufeera jechaadha. Beekumsa economicsii qabaachuun at present yeroo ammaa kana poverty, unemployment, inflation, recession, population explosion, it are worldwide problems. Yeroo irraa kana kanneen akka hiyyummaa, hojii dhabdummaa, qaala'insa jireenyaa, kufaatii dinagdee akkasumallee daballiin uummataa population explosion gaafa jedhu daballiin uummataa rakkoo addunyaa kana mudachaa jiranidha. Sa'aatii ammaa kanatti jechaadha. In order to understand and find the solution to such problems, an in-depth knowledge of economics is essential. Rakkoolee mudachaa jiran kanatti hubachuudhaan akkasumallee rakkoolee kanatti furmaata barbaaduun rakkoo kanaaf jechaadha furmaata barbaaduun beekumsa economicsii gadi fagoo ta'e nu barbaachisaa jechaadha. Rakkoo akka hiyyummaa, hojii dhabdummaa, qaala'insa jireenyaa, kufaatii dinagdee, daballii uummataa kana balleessuun beekumsa cimaa waa'ee economics irratti qabaachuu nu barbaachisaa jechuudha jechaadha. The definition of economics has developed throughout time. Hiikaan economics yeroodhaa gara yerootti guddachaa jira. Economic theory has advanced over time and different themes have gradually been included into the field. Yaanni waa'ee economy theory dhumtisaa theoriin waa'ee economy gara yeroodhaa gara yerootti dabalaa deema. Akkasumallee tiimii yookaan ergaa theoriin kun qabu fiildota hedduu of keessatti dabalachaa dhufeera jedha. Fiildota hedduu of keessatti dabalachaa deema. Amma definition isaa dabalaa yookaan haaraa deemu fiildiin of keessatti dabalachaa deemus dabalaa deema. There is no complete definition of economics yet. Hamma yeroo har'aa kanatti garuu hiikaan economics guutuu ta'e yookaan complete ta'e kun definition economics jedhamee hiikame hamma yeroo har'aa kanatti iyyuu lafa qabatee hin jiru yookaan hin jiru. Definition economics inni sirriin guutuun hin jiru jechuudha. And the definition is essentially under improvement in areas such as wealth definition, welfare definition and scarcity definition. Walumaa galatti hiikaan economics yeroo har'aa kana sababa barbaachisummaa isaa irratti dhaabatanii eeriyaa garaagaraatiin yookaan karaa garaagaraatiin fooyya'aa jira. Fakkeenyaaf karaa hiikaa qabeenyaatiin, hiikaa welfare definition akkasumallee scarcity definition karaa hanqinaa karaa karaatiin hiikaa economics define gochaa jiru malee economicsiin kanadha jedhamee hiikaan isaa inni sirriin kanadha jedhamee wanti beekamu hin jiru jechaadha. Walumaa galatti garuu karaa garagaraa hiiku karaa wealthiitiin, karaa welfare, karaa scarcitytiin karaa kana hedduudhaan hiikuu jechaadha. Based on the above consideration, economics can be defined as follows. Kan amma asii ol jennee kanarratti dhaabannee economics karaa armaan gadii kanaan ibsuu dandeenya jedha. Economics is a branch of social science that studies the efficient of allocation of scarce resource so as to attain maximum fulfillment of human needs. Economics damee saayinsii hawaasaa ta'ee kan inni qo'atu haala kuufama qabeenyaa fi akkasumallee hanqinni qabeenyaa jiru irra dhaabatee dhalli namaa fedhii isaa guuttatee akkamitti jiraata kan jedhu kan nuuf ibsudha jechaadha. Economics waa'ee allocation of resource qabeenyi lafa kanarra jiru daangaadha yookaan scarcity qaba. Inni immoo waa'ee hanqina qabeenyaa kana qo'atee
fedhii dhala namaa hanqinni qabeenyaa jiran kun yookaan qabeenyi dhumuu danda'an kun human need fedhii dhala namaa akkamitti guutuu danda'u kan jedhu kan qo'atudha jechaadha economicsiin. As a science of choice, economic studies how people choose to use scarce or limited productive resources such as land, labor, equipment, technical knowledge, etc. to produce various commodity. Akka saayinsiitti economicsiin fedhiin dhalli namaa akkamittiin qabeenyota daangaa ta'an yookaan dhumuu danda'an kana fayyadamee yookaan qabeenyota limited ta'anii jiran kana fayyadamee oomisha hedduu oomishuu danda'a. Fakkeenyaaf qabeenyota akka lafaa, humna namaa, meeshaalee garaagaraa, technical knowledge, beekumsa teeknikaa kana qabaatee yookaan warroota daangaa ta'an fakkeenya lafa yoo fudhanne lafti limitedidha. Lafa hamma kana qabda yoo ta'e kanarraa aseesii harkistee yookaan aseesii harkistee waan ati bal'isuu dandeessu hin jiru jechaadha. Kanaafuu limited resource ta'an kanarra dhaabatee namni akkamittiin scarce resource itti fayyadamee various commodity oomishuu danda'a yookaan meeshaalee garaagaraa oomishuu danda'a. Commoditiin as keessatti meeshaadha jechaadha. Oomishuu danda'a kan jedhu nu qo'ata. The following statements are derived from the above definition of economics. Jechoon armaan gadii kun definition economics kanaa olitti ilaalle kanarraa derive ta'an. Economic study about scarce resource. Economiin waa'ee qabeenya dhumuu danda'an yookaan qabeenya hanqina qabanii qo'ata. Tokko definition economics. Inni kan biraa it study about allocation of resource. Kuufama qabeenyaa illee ni qo'ata economicsiin jecha. Qabeenyonni akkamitti kuufamanii akka jiran yookaan allocate ta'anii akka jiran nu qo'ata. Kan biraa allocation of resource should be efficient. Qabeenyonni qoqqoodamanii yookaan kuufamanii jiran kun guutuudha yookaan gahaadha kan jedhullee hin qo'ata jechaadha. Definition waa'ee gara oliitti hiikni kanarra dhaabannee kana yoo jenne hin gahaa jechaadha waa'een economicsii. Inni kan biraa definition armaan oliirra dhaabanne economicsiin maal jedha? Human needs are unlimited. Fedhiin dhala namaa daangaan qabu jedha. Human needs are unlimited. Dhalli namaa fedhiin isaa daangaan qabu. Fakkeenyaaf har'a birrii 10,000 yoo argate ji'a kana immoo 20,000 hawwa. Gaafa 20,000 argate immoo 100,000 gaafa argate immoo makiinaa, konkolaataa, xiyyaaraan bita jedha. Hammuma kana fedhiin dhala namaa daangaan qabu jechaadha walumaa galatti. The objective of economics is to study how to satisfy the unlimited human needs up to maximum possible degree through allocating scarce resource efficiently. Walumaa galatti kaayyoon economicsii barachuu yookaan qo'achuu nu barbaachisu maaliif yoo jettan fedhii dhala namaa daangaa hin qabne kana qabeenya jiru qabeenya scarce resource jirtu kanatti sirnaan fayyadamnee akkamitti fedhii dhala namaa kana iddoo maaksimamii yookaan sadarkaa dhalli namaa itti quufee yookaan sadarkaa guddaa irra ga'ee jiraachuu danda'urra akkamiin geessisuu dandeenya kan jedhu nuuf ibsaa jechaadha. Kaayyoon economicsii inni sirriin kana qabeenya dhumataatti fayyadamnee fedhii dhala namaa daangaa hin qabne kana akkamitti guutuu dandeenya isa jedhu nu barsiisaa jechaadha. Inni itti aanu immoo nature of economicsiidha. Lack of uniformity in defining economics emanates from the shifting views about subject to matter over time. Sababa wal fakkeenya hin jirreef hiikaa economicsii irratti jechaadha. Yaada yookaan view waa'ee economicsii yeroodhaa gara yerootti jijjiiramaa jira. Some economists consider economics as a science while others consider it an art. Economistonni warra waa'ee economicsii qo'atanidha. Economistonni kun yaada economicsii gariin isaanii akkamitti ilaalu yoo jettan economiin saayinsiidha, economicsiin saayinsiidha jedhanii yaadu. Gariin immoo lakkii economicsiin saayinsii miti aartiidha jedhu. Kanaafuu economicsiin akka saayinsiitti maal akka ta'ee fi economicsiin akka aartiitti jechuun maal akka ta'e waliin ilaallaa jechaadha. Economics as a science akka saayinsiitti jechuun science produce a systematic and organized body of knowledge that links cause and effects. Saayinsiin beekumsa namaa qindaa'aa ta'e bifa siistemaatiin akka itti fayyadamnuuf nu gargaaraa jedha. Kun immoo maal faana walitti hidhateef sababaa fi bu'aa wajjin walitti hidhatee beekumsa namaa bifa siistema qabuun beekumsa namaa qindaa'ee bifa siistemaatiin itti fayyadamnee akka waan ta'e hojiirra oolchinuuf nu gargaara. Since knowledge can be regarded as knowledge of what is in economics, several facts are
systematically collected, classified, analyzed and interpreted to make prediction about the future. Economicsii keessatti dhugaan garagaraa dhugaalee hedduun bifa siistema ta'een walitti qabamu, qoqqoodamu, xiinxalamu akkasumallee ibsamu. Kun immoo maal gochuudhaaf wanta gara fuulduraa ta'etti ta'uuf jiru raaguudhaaf economicsii keessatti faaktiin garagaraa bifa siistemaatiin qindeeffamuu jechaadha. In this sense, economics could be considered as a science. Sababa kanarra dhaabanne economicsiin saayinsiidha jechuu dandeenya jechaadha. Economics as an art jedhanne kun immoo economics akka aartiitti. One of the important definition of art is a technique or a way of doing or achieving something. Maybe technique fi systematic wal fakkaachuu danda'a, garuu inni kun economiin as an art jechuun definition isaa aartiin bifa teeknika ittiin waan ta'e hojjennuuti jedha. Technique or a way of doing or achieving something, bifa teeknikii yookaan karaa ittiin waan ta'e wayii galmaan geenyuuti. When dealing with these problems, with the problems such as unemployment, poverty and inflation, economics provide principles and methods through which these problems can be solved. Yeroo nuti rakkoolee akka hojii dhabdummaa, hiyyummaa, qaala'insa jireenyaa keessa jiraannu economicsiin meetodii yookaan teeknikii ittiin rakkoolee kana keessaa baanu yookaan rakkoo kana solve gochuu dandeenyu, furuu dandeenyu nuuf hima. Hence economics extensively examines the nature and the case of economic problems and set the procedures for finding these solutions. Walumaa galatti rakkooleen yoo nu mudatan economicsiin keezii sababa kanaa baruudhaan rakkoo kanaaf solutionii kaa'a. From this perspective, kanarra dhaabannee we can consider economics as an art. Kanaaf economic maal jennee kaa'uu dandeenya? Aartiidha jennee kaa'uu dandeenya. Kanaafuu economic as a science jechuun bifa siistemaatiin wantoota hedduu walitti qabuu, qoqqooduu, analyze gochuu, interpret gochuudha. Economics and art jechuun immoo meetodii garagaraa yookaan teeknikii garagaraa fayyadamnee rakkoo nu mudatan tokkoof rakkoo akka unemployment, poverty fi inflationiitiif furmaata kennuudha jechuudha. Kanaafuu economistoonni warri waa'ee economics qo'atan kun economics takka akka saayinsiitti ilaalu, takka immoo warri kaan immoo aartiidha lakki jedhanii qooduu jechaadha. Jarreen amma jennee kanarra dhaabataniiti. Inni itti aanu barattoota keenya branch of economics kan jedhudha. Branch of economicsdhaan amma walitti deebinutti kanaaf paartii tuuratan siniif hojjedha. Hammasitti chaanaalii keenya subscribe, like, share godha. Hiriyoota keessaniif share godha. Paartii 1 keenya asuma irratti goolamna. Hamma paartii 2dhaan walitti deebinutti nagaatti. Chaanaalii keenya guddisaa jabaadha. Barnoota economics yoo dandeenye damnee fixuu yaalla. Barnoota isin barbaadan siniin hojjedha. Comment section jala kaa barnoota nu hojjedhu jechuu barbaadani. Nagaatti bye.